Ookoo kennuko. Kennuko. Gurra keerraa fuudhi sagalee ol kaasi. Hiriikoo akkam? Hiriikoo sii jiraam. Baganaaf jiraatti. Hiriyyaan kee dhufte? Eeyyee dhufte si eegaa jirra. Oo dhufe yoosoo daqiiqaa tokko na eegi. Tole kennuko. Hangasitti immoo buna naaf affeeri hiriyyaa kee. Tole nagaan kottu. Tole hiriiku. Har'ammoo dubartii wajjin ittiin kana naasa'e. Eenyu waliin hiree? Hiriyyaa koo badde siin jedhe sana yeroo darbe. Isatu naa bilbileem isa wajjin haasa'an ture. Dhugaa argame baga gammaddee baay'ee dhiphachaa turte. Eeyyeen dhugaa baay'ee tokko. Anu waan ansiif godhu dhabeen malee baay'ee na gaddisiisaa turte yeroo sana. Dhugaa beektu koo naaf jiraadhu. Maarree hanga yoonaa isuma waliin haasa'aa turte moo maaliif turte baay'ee turteem? Lakki dhugaa hireeku. Dagadheeniim. Dagadheenii na dagattaa kennu. Lakki si dagadhee osoo hin taane siin bilbila san siin jedheen dagadhee malee. Isumayyuu dhuguma haasa'aa dubbattaa'e hin sobdullee. Lakki hin sob. Sobee si argachuurraa dhugaa sitti meeshii dhabuu naaf wayya. Maaliif? Na dhabuu barbaaddamu? Lakka akkas jechuu koo miti. Har'a yoon si sobee guyyaa dhugaa isaa barte sanamma dhugaa sitti meenattaarte caalaa natti mufatta. Kanaaf dhugaa sitti himuu naaf wayya jedheeniin. Ati barbeekaa dhumaam. Addunyaa kanarraa kan akka koo carra qabeessi jira garuu. Eeyyeen jiraam. Eenyudha? Anaka si argachuu kootti ani baay'ee nama carraa qabeessadha. Waan ansiif jechuu kee maaliif na jalaa fudhattaa? Jecha qofa miti. Ati iyyuu kooti jedheeni. Dhugaa? Ani keeti moo? Jechuun obboleettii kooti miti moo? Innillee dhugaadha. Maarree? Homaa harmeen na eegdee ammoo gara manaa galuun qabu. Booddeen siif bilbila. Tole nagaa kinaaf ta'e reeku. Tole atillee kennuko. Barbaachisuu ba'e argita laafidaa dhabdan itti dhiisa dhibee biraan qabu. Har'a garuu nafu miti. Har'a gonkumaa nafu hin shakkin. Har'a hafee taanan jaarsummaadha malee naraaramu. In jedhamaa? Hafachuu mi'aati immoo isaaf abukaatoon dhaabbatiin. Kan isaaf hin dhiphanne eenyuuf hin dhiphadha? Dhugaa? Callisi bilbilee. Kaasi maaloo dhufaa jira? Ookoo kennuko. Kennuko. Gurra keerraa fuudhi sagalee ol kaasi. Hiriikoo akkam? Hiriikoo sii jiraam. Baganaaf jiraatti. Hiriyyaan kee dhufte? Eeyyee dhufte si eegaa jirra. Oo dhufe yoosoo daqiiqaa tokko na eegi. Tole kennuko. Hangasitti immoo buna naaf affeeri hiriyyaa kee. Tole nagaan kottu. Tole hiriiku. Hafachuu hiree hirittii hiriyyee. Ati immoo waanuma hunda guddisuu jaalatta. Maalan guddisa? Ani kanan jedhu hireen eenyudha? Anaka eenyudha ree? Anakaayi hobseen irratti jijjiiramte ta'uu isaati. Ani kanan jedhu yeroo akkamitti maqaa kana siif moggaase calliseetuma ittiin na waame. Hobsii koo kennaa garuu baay'ee jaalatta miti jechuun koo innis si jaalata. Maaliif na jibbaree obboleettii isaa miti? Isa dhiisi. Akkan ilaalutti baay'ee walii galaa jirtu. Maaf waliin jaalattan garuu? Akkasin jedhin soorii. Anaaf isa gidduu obbolummaa qofa. Hanga yoomitti? Hanga dhumaatti kaa? Osoo akkana jettanuu namni sin gidduu seenee akka gargarsan hin baatu. Nama akkana jaalattu kana booddee akka hin dhabne. Soorii waan akkasiin haasa'een haasaa jijjiirru? Waanuma kamiifuu itti yaadi. Waraabessa roobii darbee sareen kamisa dutti san akka hin taane booddee. Tole amma haasaa jijjiirru. Ati yooma haasaa gaarii jaalattee beekta? Barana jaarsuma kee kana eeguun najjeesama. Jaarsi koo immoo kami? Na heerumsiistee moo? Kennaadha ka. Kan biraa eenyutu jira? Inni obboleessa kooti malee jaarsa kooti ree? Hiree koo? Qoosaa kee immoo eegaluuf miti? Hanga inni dhufutti si waama jedheeni. Anan jedhu garuu hin dhufuuyi. Muddama kee immoo eegaltee hin dhufa hafachuu. Ani kanan jedhu suuraan qabuuyi natti argisiisime. Maal ta'ee dhabaree maaliif barbaadde? Amma bilbila kee keessaa qabdaa? Dhaba eeyyee maaliif barbaadde? Hanguma inni dhufutti ismoonni obboleettii koo fudhate kanan ilaala jedheeni. Hanguma inni dhufutti jarjarte? Eeyyeen baasi natti argisiisime. Sooree dhugaa kee jettaayi?
dhuguma kun jedhama. Tole. Oo, inni iyyuu dhufe kunoo. Kisuma as deemaa jiru kanamoo? Amma boorsaa kiyya lafa kaasitoo natti kenna. Tole, kunoo hoon. Dhukkee isaa irraa qulqulleessiti natti kenna. Maaliif? Sababbi isaa situ darbatee na harkaa buusa. Ammoo siif galee? Tole. Kunoo. Ammoo. Homaan jedhu. Garuu guyyaa biraatiif laallachaa deema. Wayyoo salphina koo keessa lixa kaa. Reekoo nan ture miti dhiifama. Lakki kennaa koo hin turre. Baga nagayaan dhufte. Baga nagaan na eegdan. Hiriyaan koo kana sooree jedhamti. Sooree kennaa jedhama wal bariin. Kennaan jedhama. Sooree maal taate harka sitti qabaa jiraam. Tole maal ture? Sooree maal taate wal bariin hin jedhim. Tole soorettiin jedhama. Kennaa. Tole. Taa'aa kaa. Tole. Baay'een ture miti? Lakkin turre miti sooree. Dhiifama harmee kootu naaf bilbile al tokko kaaseen dhufa. Rakkoo hin qabu. Kaasii kootu. Taa'i malee na waliin deemuuf moo? Tole. Soorii taa'i malee. Tole. Dhufe. Gorla. Dhiifama kennaa. Maaliifuu? Beektaatu nama akkasii ta'e osoo hin taane. Rakkoon qabu hin dhiphatiin. Hinuma nama mudata. Dhugaa? Eeyyee kanaan dura naafati waliin beeknu. Har'a wal bar akkasiin keessa kee amansiisi. Tole. Garuu obseetti. Sitti meem anaafati har'uma wal bar kanaan dura waliin beeku. Isheettis wanti himamu hin jiru. Hin yaadda'in. Firii ta'e. Tole galatoomi wanti waa'ee kee dhagee dhugaadha jechuudha. Maal dhageessi waa'ee koo? Baay'ee tokko akka nama gaarii turtee fi baay'ee akka namaaf dhiphattu. Hanga kanammoo eenyutu akkanatti sitti odeesse? Obsee dhakka. Singateen badee miti dhiifama. Rakkoon qabu hiriyaa kee waliin taphachaan ture. Sirriitti wal bartanii? Eeyyee akkuma keetti isheenis. Akka obsee moo? Kan akka obsee hin jiru. Dhiisi kaas immoo? Kottaa kaa amma bakka ta'e yoo yaadeemnu. Wayyaa kennu. Eeyyee akkas wayyaa kaa. Tole ka'e kaasoore. Simaya dabule, yani kena kame, muchayo magala. Awaaj kama chese, olara dagaye. Barbade di damna, barbachi subaye. Arkita na vida.